ashamaa harka funee kabajamtootaafi fi daawwattoota teenaa gaafiif deebii OMN waliin godhe qondaalli aboodhaa obbo sulxaan qaasim bifa barruutiin OMN irratti gadi dhiifame hangara suur sagaleetti jijjirees ni dhiyeessee jira marii biyyaalessaa maali? yoom adeemsifama marii Itoophiyaa jalqaba rakkoo siyaasaafi waraana biyyattii furuu danda'a? Paartileen marii keessatti baay'inaan maal jedhu? Gaafii uummata Oromoo maali? Gaafileen jedhaman irratti. Qondaalli Kafaa'oo Obbo sulxaan Qaasim Bilbilaan Asoofsiifnee jirra. Marii biyyaalessaa Itoophiyaa har'a jalqabe. Rakkoo siyaasaa biyyaa kan furu akka hin taane qondaalli ol'aanaa Kafaa'oo Obbo sulxaan Qaasim ibsaniirani. Obbo Sultaan Qaasim dhimma marii biyyaalessaa guyyaa har'aa magaalaa Finfinnee galma yaadannoo adawaa taa'amuu jalqabe. Ilaalchisuun yaada bilbilaan OMN kennaniin marii biyyaalessaa qaamota siyaasaa hundaa hin hirmaachifnee fi walaba hin taane rakkoo siyaasaa fi waraana biyyattii qabdu. formaata ta'uu hin danda'u jedhan Marien biyyaalessaa biyya tokkoo keessatti yeroo adeemsifamu siyaasa biyya tokkoo danqee qaamolee dhimma ilaallatu hammatuun kan adeemsifamuu fi rakkoolee ce'umsa waraanaa irraa gara nagaa yookiin sirna abbaa herree irraa gara diimokiraasii taasifamu kan adeemsifamuu jechuudhaan hayyuun siyaasaa ibsaniiru. gaafatamaan sab-quunnamtii. Kaafaa Obbo sulxaan qaasim Marii Biyyaalessaa kan adeemsifamu yeroo adeemsa siyaasaa biyya takkaa danqame qaamoleen dhimmi ilaallatu walitti qabamanii akkaataa rakkoo bu'uura ta'e sana keessa ittiin bahanii fi biyya fuulduratti tarkaanfachiisuu itti danda'amu irratti mala ittiin barbaadanidha. jedhani. Marii Biyyaalessaa qabxiilee ijoo. hedduu keessaa qaba. Kana eeran obbo sulxaan barbaachisummaa marii biyyaalessaa amansiisaa ta'uu qaamolee dhimmi ilaallatu hundaa hammachuun qaama walabaa ta'een geggeeffamuu qaamni mariicha geggeessitu qaamota hunda. Biratti amanamaafi fudhatamaa qabaachuu yaadni furmaata dhiyaatus kan humna qabuufi rakkoo biyya kanaa furuufi

himan obbo sulxaan hundeeffamni koomishinii marii biyyaalessaa walaba kan hin taanee fi rakkoo biyyattii keessa jiru furu waan qandeenyeef keessaa bahee jedhan. koomishinii marii biyyaalessaa baalamaa nuti ittiin himne amanuu fi paartii tokko qofaa dhuunfatame hundeeffame wixinee seeraa. Koomishinicha irratti yaada paartilee siyaasaa dhiyeessan osoo hin fudhatin labsii mirkanaa'a jechuun himan. Erga labsii mirkanaa'a akkaataa koomishinaroonni ittiin filataman ifa ta'uu qaba. Adeemsi isaa iftoominna hirmaachisuu hunda ammate Namoonni akka koomishinichaa hoogganaa fi filatama hundaa. biratti fudhatama kan qabuu fi rakkoo biyyattii jeequmsa furuu gahumsa kan qaban ta'uu qabu yaanni jedhu dhiyaataa ture jedhan Obbo sulxaan Mootummaan garuu yaada paartilee siyaasaa dhiisee akka ofii barbaadetti itti deemee jedhan. Kanaafi adeemsi koomishinichi ittiin hundeeffameefi koomishiinaroonni ittiin muudaman rakkoo biyyattii furuu fi biyyattii gara tasgabbiitti ceesisuu hin danda'u jechuun hanga rakkooleen kun furamanitti itti hin hirmaannu jennee keessaa baane jedhan mariin biyyaalessaa harra jalqabee kun rakkoo itoophiyaa keessa jiru furuuf danda'a gaafii jedhuuf deebii kan laatan obbo sulxaan marichi rakkoo biyyattii furuu akka hin. Dandeenye ibsan! Waggoota dheeraaf rakkoo biyya kan marii biyyaalessaa hundaa hammatee fi qaamolee hunda biratti katama qabu furamuu jedhu yaada dhiyeessuu ture. Haa ta'u malee, haalli mootummaan itti deemaa jiru bilisa hirmaachuuf hundaa hammataa waan hin taaneef rakkoo biyyattii furuuf hin danda'u. jechuun himan hanga koomishiniin to'annaa paartii biyya bulchuu jala jirutti furmaanni marii biyyaalessaa fidu danda'u tokkollee hin jiru. naannoon siyaasa Itoophiyaa keessatti dhiibbaa guddaa uumuu danda'u Oromiyaa fi Amaara wal-guraansatu keessa jira Tigiraayiin keessatti ammas tasgabbiin hin jiru. paartileen gurguddoon deeggarsa mootummaa qaban. waamicha irratti hin hirmaanne dhaabbileen amantii keessaa kanneen mana marii dhimma islaamummaa Itoophiyaa bakka bu'an gad bu'ee jira jedhee komii isaanii dhiyeessee waan jiraniif. Maricha rakkoo biyyattii hin furu jedhan gaafiin uummata Oromoo maaliif fa'a gaafii jedhuufi deebii kan nuuf laatan obbo Sultaan Qaasim gaafiin uummata Oromoo Itoophiyaa keessatti qabu. Gaafii mirga lubbuun jiraachuu ufiin ubbulchuu abbaa biyyummaa qabeenya isaanii fayyadamuu. Gaafii afaanii gaafii afaanifi bakka bu'ummaa gaafii diimokiraasii fi wal qixxummaa Mootummaan biyya bulchaa jiru gaafii uummata Oromoo qabsa'aniif ukkaamsee jira jedhan. أبو السلطان قاسم كان فك الدعوه تتي حنغا سكنت ابراجي ولت دي ابن